Laaxamuudha malee akkoo waan biraa miti. Hin laaxamne bara. Ikkoo laaxamu Laaxamuudha. miti kun. Laaxamne bara kun akkasitti. Akkasitti. Ana ta'e mana yaalaa deemnaa. Waan biraa dhukkubbii biraa Kennu. dhukkubu amma dhukkuba. Kenna mana yaalaa deemna buna booda dhumna. Laalameera lafee namaa nan taane nan cabne garuu laaxamuudha lafti isaa gammoo intini nama. እንዴ እንዴ ዘሪ ቀለበ እንዴት ነው? ሰላም Ani qorraa jirra. ነው? እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? ኧረ በእናትሽ አካት Kottu. ነጋና Fayyaa. ጀግታ ማሚ Akkamati? Nagaa keedhaa? Fayyaa keedhaa? Kennaa ijoolleen keessa jirtu. Kenna. Wayyee Nagaadhaa. Jirtaa. Akkamati? Hin baddee. Ballee isattu malee. Nagaadhaa miti. Boohulaan mucaan Bakka hundee wal wallaalama seena. Wal wallaaltanii. Wal wallaaltanii. Amma namatti himu. Taa. Nagaadha. Fayyaa. Gaafatti. Akkuma Naa baddeebbo. jirra. Namatti haadha. Nagaa keessanii isin dhuftanii Dhufnaa. Hin dhufnaa. Hin dhufnaa. Maa kanatu manaan baasuu dide malee. Mucaa kana manaan baasuu dide. Fudhadhu. Aduu keessaa dhufte beeqoonni xiqqoo ishee. Hin qorrame ati. Ara. Dhugaa. Maal? Aduu keessa dhuftee si fudhattee? Beekaa si fudhatti qoy. Sin fudhadhaa. Iraftaa? Si raffisuu? Iraftaa? Kottu. Maal taate? Maal taate? Maal taate? Kennu buna nu raffisime. Kottu. Kenna. Natti wadaadaa jirranta. Maal? Naannoo sadii ደግሞ kan afaan kee keessatti si danqarsee zimmi jetta. Kana danqarsattee zimmi jetta jechuudha. Dinnaan kottu taa'e. Kottu taa'e ishee ho'isite. Kottu. Barreeffama ishee. Maasaa isaa qabsiistee jechuudha. Akkas bakka. Wayya. Wayyure. Wayya. Wajjiniin iyyuu akkas wayyu. Nama harkas namaa teesse akkasitti. Kanaaf nagaatti. Ay bareeda. Nagaadha. Fayyaa. Fayyaadha. Tuman dawwaliin dhuftee maal? Silaalu dhumaafi. Sillaasee. Na yaadde yaadu Yaaddee Wayyaa yaadde miti. wal yaaddanii bareeda. Wayyaannee. Nagaa keessan egaa. Nagaa kee. Homaa jira. Nagaa gorfite. Sodaa itti. Barumsa hin jiru har'a. Sa'a saddeetiin. Okay. Gaariidha. Rafuu bimee kottu. Rafuu rafi. Sun si raffisa. Dhaqee rafi. Rafi rafi dhaqee. Nan kuffisiin na argaa. Kuffiste. Hodhu na jala godhadhu wanti. Itti uffisuudhaaf ittoo garuu akkuma uffanni keessi inni jedha bara akkasii qabdi garuu jechuun uffanni kee Ho'aa fi- to'aa Anatti qorraa jira garuu. Ta'uu danda'an beeku. si beektee si irraatti waan asii keessatti laata. Turreere. Anis kiraasii. Turtanii? Wal arginu. Maami? Turree miti xiqqoo. Turtanii erga wal argitanii? Qursii nyaatte? Qursii nyaadhee ture. Buna buna. Bishaan naaf dhibee baatii nan dhuga. Bishaan sanii dhufeetti. Bishaan dhufteetti. Beekni naatuni. Reefuma baraatti immoo kana yeroo. Baastee deebistee. Akkuma isheen hin jenne kanaan. Ndii ati maal taate? Malan ta'e. Kaleessa moo Sitti hin guddate? argee maal taate dukki kee maal keessa taata? Kaleessa argee ani yoo mana deeman ture kaleessa dhufuuf durii kilaasii qabna ture. Maal taate dukka kee? Maal taate dukka kee? Maal taate? Maal taate maal gaarii qaba? Maal maal? Maal taate maal gaarii qaba? Dhaggeeffannee hin arginu. Argitee dhaggeeffanne. Ay maaliin akkamii biyya akkamii keessa jiraatu jechuudha maal taatee maali? Ay kaan samaal beennaa isaa garuu. Haalli isaan haalli jireenyicha isaanumaa nutti ulfaateera. Maal akka ta'e Maal jaarraa meeqaffaa keessa jiraatu? Ammayyaa naa galaa jiru eessaa akka Gadi baaneetuma ol deebi'uu dhabu sodaanneerra. Waan isaa maal beekna. Baatee moo ala baatee? Gubbuma laaltee maal keessa seente dhaggeeffanne. Ani ilaallee ani beektaa sirrii hunda dhaggeeffanne seenutti iyyuu ilaalanii bakka galgalas dafee hin gallee achi silaa jamuudha kilaasiin keenya. Achi konkolaataan daandii cufaadha. Galgala daandiin cufaadha. Daandiin cufaadha. Achumaanii galii bariis immoo bakka amman ba'a amman ba'a utuman jedhu mana ture iyyuu silaa gara mana dhufee Maal akkamii haalli keessa? Mana haalli isaa akkuma itti argitu sanadha. Kamaatu jiratteetti. Eebbisaa. Maalli huccuu raftaa? Raf. Raf bakka. Ay yoon taane miti bakka nagaadhaan wal jiraachisuun wayii. Isa bar jenneerra gaanamma viidiyoo sanarratti hin hojjetin jedhameera waan ta'eef viidiyichas na dhiiseen jira gara seeratiin immoo jedhame gara seeratiin deema jedhee mitiira. Isa immoo gara seeraatiin hanga beellama dhaquun nama barbaachisa. Achi guyyaan beellamaa qabamee waraqaa waamichaatti kennameera. Anis immoo guyyaa beellamaa sana nan dhaqa jedhee bahee achi deemuudhaaf deemaa jira malee ani gaa ufa deemee miti bara. Innaa achi deemaa jirudha osoo achi hin gahin karaatti na hintinee. Akka irratti Akkan dhaqee seera Ifii dafee akka jedhanii. Isa duwwaa miti immoo gaa namni egaa wanti ta'e isaa fi nama tokko harkumaanuu nama wal qabu numtuu gaa seerri maal akka jedhu hin beeku. Amma gaa guyyaa sana irraa hafeen jira ergasii maayuu kunoo gaa dhaadannaan isa wayiiti maal akka ta'e maal hin beeku. Amma sanaaf hin galle. Gaa anumatu humna qabaa anumatu seera beekadha ta'ee waan isaa mana hin gallanne nama sana gidduu keessa galchuu hin barbaanne. Namni galchuun gaarii miti amma mucaa kana qabattee deemta otoo mucaan kun kuftee maal gootannaa ta'u. Kufte gaa maal kufuun maal hafe erga nani kufee maal kufuun ishii nafe isa ta'e. Kufuun ishii koo waan hafe miti erga nani kufee nuu kufti ishiinis baadheen jira waan ta'eef. Koo mucaan kun addaa jirti kanuma lamaan keessanii dhiiru. Si qofaaf kan miidhamu innaa ishiin miidhamtu. Yoom akkas jedhanii yoom akkas jedhamee inni akkas hin jedhamne kaa. Mana nan miidhamaa ijoolleen kun miidhamanii nan miidhaman. Maal jennaatti waan hundumaa kan akkuma dhuftetti keessummeessatti irraa garamitti akka deemaa jiru ilaallan. Murteerra murteessa. Amma egaa gaafa sana dhanne waan ta'eef ergasii akkam akka ta'es hin beeku. Beellamni yoom akka yoomitti akka darbus hin dhiyaanne. Ani hin dhiyaanne, inni hin dhiyaanne guyyaa sana gaa. Lamaan keessanuu hin dhiyaanne. Egaa aduu san girri girrii godhee anis bakka achi deebi'eetumaan gara manaa galee gara waan ta'etti deemeetuma illee isuma kana illee deemee argisiifachuu akkan itti deemuun dhabe. Kan humna qabutu bula, maal goota ree? Maal gochuu jechuudha. Waaqayyo beeka. Jenne egaa Waaqayyo beekadha jenna, yeroo hundumaayyuu kan gara murteessetti naa murteessu. Anumaan beeku. Situ beeka malee. Naannoo tokko waan hin beekan qaban. Yookaan immoo gara seeraatiin jedhame seeraan akkasiin ta'uu. Maal garam kun seerumaan hin deeme jedhee kan dubbanne miti. Kan miidhuu keessatti immoo akkuma gara seenaa sana irree seeraan dhaqee raawwadhee seera seeraan hin hordofamne. Irratti taa'u jijjiiratu taa'e. Annan barbaadetti yoo jedhu. Akkasi yaa kun. Isa argitee dhuftee? Ni beektaa, gidduudhaan itti mirgiree tokko bakka silaa sin jennaan deebi'ee ani garuu sin barbaanne, beektaa, kana dura achi akkasitti sababa sana mirgee kutee dhufee. Hin gaanii. Egaa ammas immoo bakka adda deebi'ee akkas ta'e baadhee daa'ima miti isin nama anayyuu na gorsisaniitu daandii jal'aa tokkorraa na deebisuu dandeessanii gara ani immoo. Isa dhiisati, isa daandii. Inni mee numtuu hafee ofumaaf nagaa godhatanii nagaan jiraatanii gaariidha. Ijoolleen kun maal isinirraa baratan? Ijoolleedhuma kanaaf illee. Maal ani isaanii jedhee kanaan ni barka. Maal baratu? Ani isaanii jedhee kanaan ni barka. Kan hundinuu kan irratti ga'aatii jiru, kan hundinuu kan taatee jiru ijoollee kanaa jedhee kanaan. Otoo qowaa koo ta'e kun hundinuu narratti hin ta'u bar, nan beeka kan taane. Isa duwwaa miti immoo, isaan kaaniyyuu dhiisii, otoo mucaan xiqqoon kunuu jiraachuu baate kun hunda kan irratti hin taane nan beeka. Kan hundumaa akkasitti kanarratti buqquufsisee goorsise maa inni mucaa guddaa kana harkatti qabadhee jiraachuu. Agarte miti, innaan ishiin garaa keessa na jirtu sana kadhatee akka waan ofiisaatii ittiin nagaadhaan jiru tokkootitti jaarsa garanaa garasii maatii isaa maatii keenya walitti dachaasee akkatti innaa sana gaama tokko kophaa kootii ofii koo qofan of fudhadhee ba'ullee iddoo fedhe seeras ta'u maalis ta'u deemeen intini ta'ee too jira falmachuu hin danda'amu. Argiteetta. Amma mucaa kana baadhee sa'aatiin barbaade ba'uu hin danda'u. Guyyaa aduudha, galgala qorra, ganama akkasii. Ofii koo waan ta'e jijjiirama fidaattiin ishii waan qorraan aduudhaan dhemaati. Ani kunis keessa kootti natti dhaga'amaa tuman ishee. Amma tokko amma kun mucaan kun amma ji'a 3, ji'a 3f deemti. Kana qabadheen deemaanii kunuu natti ulfaate hin jenne. Seerri gara murteessutti haa murteessu jedhee. Kanaanuu gaafa hundinuu ta'e. Ani viidiyoo isa hojjechuu hin barbaanne, bakka annaan itti yaadee yaadee amma dukki na dhukkuba. Kastaanaan kaase kaa, bakka kaameraa isa mana keessa jiru kaase, maal jiru keessa waraabessi, kanaaf waraabessi hin jiru. Isatti manatti dhiisnaan miti kan ulfattatu ulfattama, otoo mana ta'e egaa inni waggaa inni na rukutu sana, waggaa inni akkasitti na dha'u sana hin mul'ata miti. Urufatti akkasitti namni urufatti na fuudhee daa'ima dugdaa kana lafatti na darbe manatti na dhiisa, maafan kaasare? Ani kanan kana godheef bari rakkinni ani keessa jiru maaltu akka narra ga'u akka namni illee naaf hubatu akka arguuf jechuudha. Ani amma mee ani Waanuman ta'uyyuu of sodaataan jira. Hin beekamu guyyaa tokko ani amma qophaa koodha lamcaa kana qabadhe ijoolleen mana barumsaati. Kanaafiyyuu qophaa kan koo lafan oolu kanatti tolma dhufe waan ta'e na godhe ba'e ani maal hin ta'u. Ani badullee namni rakkina kan koo na argee miidhama kan koo maaliif akkana ta'e irra akka namni argitu waan biraan osoo hin taane jechuudha. Kana isuma dhiisi jedhee immoo dhiisee jira. Isumayyuu buna irratti hojjechuu dhiise, maqaa isaa dha'uu dhiise. Seeran deemi, seerri siif haa xumuruu naan jedhe, tole jedhe, kun gara seeraa deeme. Isumallee akka kunoo seeraa irratti dhiyaadhee raawwadhee galmee kan kun hordofne irra naa hambisee qaba. Maatiin hoo, maatiin hin dhageenye? Maatiin maal godhan? Maatii isaan kan keenyatti godhanii maal godhaan jira hin beeku duraa jechuudha. Maatiin isaan isaanii immoo maal, obboleettiin na sirriitti miti deemaa beeku. Immoo beekti kana. Ee, immoo beeku, immoo beeku. Hunda isaa nama beeku. Obboleessis ta'e gadda dhufee deemee argeera, hunda isaa dhaga'eera. Maatiin isaanii immoo beeku, dadhabanii dhiisanii maal godhu? Maal godhu isaan? Daa'ima miti, nama kanaarra daa'ima intini miti, harka isaanii keessa hin jiru. Maa kana goota, maa kana taata jechuun hin danda'amu. Nama ofiin of bulchudha, nama daa'ima miti waan ta'eef silaa otoo beeke nama isaaniifuu ta'uu danda'udha namni kun. Kanaafiyyuu maal godhu jedhu, maal godhi jedhu. Maama tokko waan isaan godhedhanii hin jiru isaanii. Maa isaanis waan amma kun ani obboleettii faana akkuma obbolaa koo, akkuma kan keetiin ishii faana jiraadha. Ishee amma isa maal walitti fidere? Yoo dhufanis, yoon waan bakka intini jedhes achi nan naqa, biras dhaqee bakka yaada nan jijjiirradha, waan jiru ittiin hima, bakka akkuma obboleettii kootitti maa waan nan gargar baasu hin jiru. Maa inni ilmoo isaanii na harka erge waan ta'eef. Isii ani homaa waan tokko isaanitti homaa waan inni ani kana maa naa godhuu didammaa, akkana dubbachuu didammaa ta'an jedhee isaan komadhu hin qabu. Maal godhu, isaaniiyyuu silaa sa'aatii kanatti nama isatti ooluu qabanii malee kana nama isa kana gad deebi'anii raawwatanii too dubbatanii miti. Maal godhi jedhu. Akkasiidha, kana kanatu jira. Ani amma ergasii numti deebi'ee illee akkan dhaqee too hin jenne, lukti koos naarraa didee, sanarraan immoo gaafa dhaadataatu jira. Guyyaa guyyaa aduu san ilaalamee jira. Wanti itti na godhanii turanii maalli ampoolii wayii itti godhanii ma laaxamuudha malee akkoo waan biraa miti, hin laaxamne. Ikkoo laaxamu kun akkas. Laaxamne kun akkasitti. Akkasitti. Ana ta'e mana yaalaa deemnaa. Waan biraa, dhukkubbii biraa dhukkubu amma dhukkuba. Kennaa, mana yaalaa deemna, buna booda dhufna. Laalameera, lafee namaa nan taane nan cabne, garuu laaxamuudha lafti isaa, gaafuma intiniidha miti, dhakaadha miti, namni isaa lafti rukkutu sila kan inni ta'ee jira. Qabanistaanidha jechuudha. Isa waan dhaqee jibbisa irratti gadi. Namni argee amma namoota irra qabu. Maal jedhuun kaannaan nama? Maal jedhu, bakka dhiisi dhiisi jedhanii dhiisan hin deeme. Anis bakka yeroo sanitti ijoolleen na beekan wayis na arganii turanii. Anis bakka luka koo warraafachuu nan tiniina ta'e, bakka innaa sana waan ta'e bakka na danazzazee dhaqee laalamee innaan ankoolii dhumatti naa godhanii dhiisanii, bakka cabaan qabu jedhanii laalamanii. Sumayyuu nama hin qabne taate. Hin ta'e, gaafuma akkas ta'e galata isaa. Maal, kophaa dhalatte moo maal waan isaa kana? Kana nama beekadha. Suma hin dabarre, akka malee hin taane. Beekaa zim jennaan, kabajaaf zim jennaan bakka waan namni hin jirre fakkaanne suma. Akkas gaa, anis bakka maal godhiin, namas gidduu koo keessa galchuu hin barbaanne, maal gochuun ofii kootti rakkadhee maafa nama rakkisa jedhee zimmeedha kaawwadhaa. Sodaachisa kun. Maal godhu amma namseen nama keessa jirtutti akkanumatti jiraachuudha malee wanti biraa hin jiru natti fakkaata. Dhiistee darrafni irraadhaa miti namaa godhatte. Raftaa waalte. Hirribni na qabe halkan mucaan yeroo tokko tokko na rakkisti. Dawuu rafuudhaaf ishiillee raffisee rafa jedhee yaadaa ture. Hodhu si qadaade. Haaraftuu. እኔ ምን ሆንሽ? እኔ አንተ እጅግ ተቀዳዳቡ Sinjeetu malee garaa waan jettu naa tokko tokko malee rafti. Jeekta haadha kee. Bosa. Bosanii akka. Rafuudhaaf jedhu. Si raffisuu. Rafu bakka. Maaliifuu? Urjii. Urjii. Maal taatee? Rafu bakka. Bakka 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 bakka. Bakka.